Ta'if keessatti hasaasneef isaanu qabu maatii miti jaanii fudhatan. Amma arrabni isaaniitiin leenjifamtee ayata tana fudhatan. Yeroo tan amma Rabbiin ayata biraa boodarra fiduu deema jechuudha. Amana rasuulu jechuun ergamaanis dhugoomse. Bimaa unzila ilayhi, waan gara isaatti buufame san dhugoomse. Min rabbii, rabbii isaarraa waan itti buufame san dhugoomse. Walmuuminuuna, akkasuma muumintoonninis dhugoomsan. Kullun, jarrummaan cuftinuu, amana billaahi, rabbii dhugoomsan. Wamalaayikatii, malaayikaa rabbiittis amananii. Wa kutubii, kitaaba rabbiittis amanan. Jarri kanuma hundaa'uu fudhatan. Warusulii, ergamtoota rabbiittis amanan. Laa nufarriqu, maquulun liqawli maazuuf hin jaan. Kun qaa'iliina je'anii, laa nufarriqu, addan baafnu je'anii jechuun magaa beeyna ahadin, tokko, min rusulii, ergamtoota isaarraa ta'e addan baafnu. Nabiyyallaa Isaa qofatti amanne, Muusatti amannu jechuun isaan keessan jirtu. Nabi Muhammaditti qofatti amanne, ergamtoota kaanitti amannu jechuun isaan keessan jirtu. Waqaaluu jaan, samiinaa, dhageenye, waaxaanaa jechuun marabbaa jenne fudhanne jaan. Amma dura dhaabbannaan qabnu. Gufraanaka jechuun yaa Rabbi nuti araarama kee barbaanna. Gufraanaka mafuulun bihi lifi'lin maazuufin jawaazan taqdiiru natlubu. Gufraanaka jechuun natlubu, ni barbaanna. Gufraanaka jechuun araarama kee barbaanna. Rabbanaa, yaa Rabbii keenya. Munaada nuzifa min warfu nidaa'i jaan. Lallabbiidha, harfiin ittiin lallaban irraa gatamte jechuun yaa Rabbanaa jechuun maasiliin yaa Rabbii keenya. Wa ilayka almasiir, deebiin keenyaas garuma keeti. Yaa Rabbi nuti fudhanne jaan. Saniifuu laa yukallifu Allahu, Rabbiin hin dirqu, hin jiddu, nafsan jechuun lubbuma takkallee, illaa wusaahaa, waan isin dandeessutti malee jemma. Saniifuu waan keeysaatiif isiniin qaba jechuun dandeettii teessanii oli. Umaaf isinis qaalii kiyya fudhattanii. Laa yukallifu Allahu, Rabbiin hin dirqu, nafsan, lubbuu takkallee, illaa wusaahaa, waan isin dandeessutti malee. Lahaa, lubbuudhaaf taatuudha, maa kasabat, galanni waan isin carraaqqattee isii lubbuudhaafi. Waaleyaa, lubbuu irratti haa barreeffamtu, maa maktasabat jemma. Galanni hamtuu isiin hojjatte maasiisiya maa kasabatiin kheyrii baane jechumma. Waaleeyhaa jechuun idda baase hamtuu ta'u. Waaleyaa jechuun lubbuu irratti haa barreeffamtu. Maktasabat jechuun galanni hamtuun isiin hojjatte. Yaa Rabbanaa, yaa Rabbii keenya ja'an jarri, laa tu'aakhidnaa jechuun nuun qabin, in nasiinaa, yoo irraanfannee waan takka hojjanne, oo waqtaanaa jechuun yoonii fi dogoggorree, dogoggoraan waan takka yoo seennee hamtuu hojjanne, sanii jecha nuun qabin. Saniifuu duuba Rabbiin maal godhe? Jecha reefu jeesan ni shaare jechuun magaragalee. Yuhaasibkum billaahu bakka jeesan if keessi hasaasaniifis Rabbiin isin qaba jechuusan. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusahaa, tuni humaa dandeettii teessanii oli ta keeysaatiif isin hin qabu jee jechuun Rabbiin. Ergamaan alayhi salaatu wassalaami tajaawazali an ummati, Rabbiin irra naa dabre anumaa jecha ummata kiyyaaf alkhaxaa jechuun dogoggoraa fi wannisyaana irraanfiidhaa fi wamastukri walee waan irra dirqaman, wamaa haddasat bi anfusuhaa jemma sadiisa biraa keeysatti. Waan lubbuun itti hasaastees ta'if keessatti haasawanii ol hin baafatin. Maalam yacmal jechuun waan ol baaseen hojjetiniin, hoo yatakallam, takkaa waan ol baaseen dubbatiniin umaarra isinii dabre jemma. Saniifuu rabbanaa qaayiliina jaan ammaasis yaa Rabbii keenya, laa tu'aakhidnaa, nun qabin, in nasiinaa, yoo irraanfa yoonii fi irraanfannee hamtuu hojjanne, oo akhxaanaa jechuun yoonii fi dogoggorree hamtuun toltuu nu fakkaattee hojjanne, yaa Rabbi nun qabin. Rabbanaa, yaa Rabbii keenya, walaa tahmil aleynaa jechuun nurran kaayin, isran jechuun ba'aa yookiinis jabduu, isran jechuun cinqii nurran kaayin yaa Rabbi, kamaa hamaltahu jechuun akka keeysatti cinqiisani, alallaziina min qablinaa, warra nuun duraarra akka keeysatti. Shari'aan ummatoota nuun duraa ummatoota sanirratti jabduu turte jechumma. Tawbaan isaanii faan ammoo ummata nabiyyallaahi Muusaa faa tawbaan isaanii wal ajjeesuufaadhaan malee hin qeebalamtu ta'a. Akkasuma maasiis yoonii fincaan qaama isaanii tuqan, bakka fincaan tuqe san muruudha qaama isaanii taa'uus jechumma. Shari'aan teenya akkas hin qabdu. San irratti imma jarri kana jaan jeemmas Rabbiin, yaa Rabbii keenya, walaa tahmil aleynaa, nurran kaayin, isran jechuun jabduu, israniin cinqii, isran jechuun ba'aa, kama hamaltahu, akka keeyse sanitti, alalladiina min qablina, warra nuun duraarra akka keeyse sanitti, yaa Rabbi nurran kaayin. Rabbanaa, yaa Rabbii keenya, Walaa tuhammilnaa jechuun nun ba'achiisin. Maa laa xaaqata lanaa waan nuti hin dandeenye. Yaa Rabbi waan nuti hin dandeenye nun ba'achiisin. Wa'fu annaa jechuun yaa Rabbi atummaan dhiifama nuu godhi. Badii nuufi si jidduu jirtu dhiifama nuu godhi. Waghfir lanaa jechuun yaa Rabbi araarama nuu godhi. Kanuu fi makhluuqa jidduu jirtu. Warhamnaa jechuun yaa Rabbi rahmata nuu godhi jemma. Wa'fu annaan nuufi si jidduu jechuu. Waghfir lanaa nam nuufi makhluuqa jidduu jechuudha. Warhamnaa yaa Rabbi nuu toli. Anta mawlaanaa jechuun ati tiisaa keenya. Siitu nu tiisaa fansurnaa jechuun yaa Rabbi nuu dirmadhu. Alal qawmil kaafiriin. Ummata kaafirtoota irratti nuu dirmadhu jemmagaa. Ergamaan alayhi salaatu wassalaamii gaafa samii ba'e halkan silaa mi'iraajaa san salaataa fi ayata kana fuudhee dhufe janamma. Aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi wal muuminuuna. Ayanni kun ayata jabaadha jechuun salaataa wajjin dhufte jechuun kophatti ma quraana biraarraa isii hanqa kana samii ba'eetichi fuudhee fidee jan. Saniifuu isin kana jabeessitanii qara'uu qabdaniif deemaa bara. Bismillah.